Ati maa hin beekamte nebaa kanaa fi kiyyuun barre malee. Nebaaf kiyyuun barre malee ati maa fanaa gootee jirta. Daansi baree jarri si beeku natti fakkaata garuu. Yaalloo annan beekaye. Nabuun beektuyi. Lakki anuu argee hin beeku kana dura. Kiyyuu muslimaa? Kiristiyaanni. Okay. Nebaas? ቪዲዮ ነው ያለው ሁሌ ይመጣልኛል ቪዲዮ። ኦኬ ነባስ ክርስቲያን ናት ወይስ ሙስሊም? ሙስሊም ነኝ እኔ። ኦኬ ሻይ ደስ ይላል። እና ሁለት ሆናችሁ እሷን ብቻ እያጨናነቋቸውት እንዳይሆን። አይ አነግኝ አይደለም ጀስት ዝም ብለን እያወራን ነው። Nandeessoo mifaa. Nandanda. Dandeessiru badhuun. Network ni no. Sagalee badhu. Jira Nabiraat moo simbiraat? Anku maalim bii kana biraa moo? Nabani gano? Anta gaa jira. Nabra ta'inna networkii. Ntine. Follow adan. Dhugaa ነው. Okay. ቆይ ኔትወርክ ወደ ዳታ ልቀይር እየሰማችሁኝ ከሆነ እሺ ችግር የለውም። ቲክቶክ ይዱበዱ ኳት አሁን አለው። አዎ እሺ አሁን ካለው ጥሩ ነው። እሺ ጥሩ ነው። ቲክቶክ እና ነባ ወይ ሰላም ናችሁ አይደለ? ወይ አለን። ከእሷ ጋር ላውራ ፍቀዱልኝ። እሺ እንውረድላችሁ ታያ። አይ ችግር የለውም እዚሁ ነው። ለምን ትወርዳላችሁ? ብቻማ ትፈራለች። እሺ አውሩ። ተቀመጡና ይኸው አለን። አትወረዱ። የስዴ ሙፍታ ያሱኑ ኪዩ ነጋ ኬት ጋ ነጋ ኮት አልሐምዱሊላህ አይ አልሐምዱሊላህ ጀተ ክርስቲያን ጀነ ሳ አልሐምዱሊላህ ቹማ አይ ለምዶብኝ ነው። ሁሌ እንደዛ ነው የምለው። ለምዶብኝ ነው። ኦኬ አዎ ብዙ ሰዎች ለምድባቸዋል ብዬ አረባ ይሮታን እቲ በራ ታቆዳለች እና አይነት ይበረኔ ኦኬ ረኮ ነኝ ጅሩ ሰገለንጊ ያስደጋማሜ ነጋማ ወረ በደም በርባዳን ቱረ ዲጀራ ከሰ ጅርተ ሞ ጀራ ከን ጅርቱ ረ በለ እንዝራ yoo jiraate jara keessaan si fuudhee deebi'e akkasii argadhe. Akkoon qabu. Hayya. Mee nuti lallabadhu mee dhaggeeffanna. Waan akkamii? Ani alaakum iski mal. Waanuma beektu waan itti amanturraati nuti lallabime. Ani alaakum ani. እውነት እውነት ምታምኚውን አምላክ አታውቂም? ዋን ዋቀዩ አመንት ብዙም ምን አይል አላውቅበትም። ማውራት አላውቅም ብዙም ምን አይል ግን እንደዚሁ አምነሽ ተቀብለሻል። አዎ ኮመንት ተይ አንቺ ኮመንት እኮ ያቆይሻል። ኮመንት አታብቢ ከኔ ጋር አውሪ ቶሎ። አዎ ብዙም አልቆይብሽም። ትንሽ አውርቼ እወጣለሁኝ ከፈቀድሽልኝ። ችግር የለውም። እሺ እና ኦርቶዶክስ ነው ጴንጤ ናት? ክርስቲያን ነኝ። ክርስቲያንማ ክርስቲያን ነሽ። ከየትኛው ክርስቲያን ማለት ነው እንጂ ክርስቲያን ኦርቶዶክስ አለ። ጴንጤ አይደለሁም። ኦርቶዶክስ ነሽ። ኦኬ ጥሩ ነው። አይ መጀመሪያም የነበሩት ከጴንጤ በፊት እነሱ ናቸው። ችግር የለውም ብትይም ከካቶሊክም ቀድመው አሉት ኦርቶዶክስ ናቸው። ምንም ቢሆን ትቀድማቸዋለሽ። ዋን ፈደታቱ ጀረ ዱርሲታ ረኮዳ ሚት አተው በሬዳ
እና ani waanuma Yesuus fa'aa jechaa turan jechuufan dhufee kunoo tiiktookii kanarra deemee namatti lallabadha. Beektaa makiinaadhaan deemuuf qaamaan deemuuf xiqqoo yeroo isaa fi waan ittiin deemnullee nu rakkisa. Tiiktookii martee inni deemnee himanna. Na gara Waaqayyo Yesuus Kiristoos fa'aa akkasuma Museen fa'aa Noah fa'aa Abrahaam fa'aa dubbachuun siif hin mijatu? Naam. Asii maafi burtukaan? Eeyyesammoom no? Ishi ድንገት ቢዚ ከሆንሽ ብዬ ነው። gara Waaqayyo tokkicha isa Museen fa'aatti yaamaa turanii, ka Yesuusitti waamaa ture, ka Abrahaamiif Nohitti waamaa turanii, gara Waaqayyo tokkichaatti deemee namoota yaama. Sunis immoo gara Waaqayyo keenya Waaqayyo tokkichaatti koottaa jedhanii karaa sirriitti namoota warra yaamaa turan nabiyyoota. Karaa nabiyyootaa waliin haa hordofnu jechuudhumaaf hin dhufe karaa isaaniirra waliin deemna moo hin deemnu? Waliin deemna. Karaan isaanii ergamoonni kakkumoo fa'aa keessatti illee jarri nutti himaa turanii waaqa tokkichaa fa'aa sagannu waaqa tokkichaa kadhannu jechaa turanii. Museen Israa'elootaan Israa'el nuti Waaqayyo tokkicha qabna. Waaqayyo keenya Waaqayyo tokkicha jechaa barsiisaadhaa ture. Nuti immoo Waaqayyo tokkicha Museen barsiise sana jala deemna. Akkasuma Yesuus illee Israa'elootaan Waaqayyo keenya Waaqayyo tokkicha jechaa ture. Phaawulos illee akkasuma Efesoon keessatti lafa kanarratti eenyuun abbaan jedhina abbaan keenya Waaqayyos tokkicha isa waaqarraa ta'ee barsiisaa ture. Yesuus Kiristoos illee Waaqayyo isa dhugaa tokkicha akka jiru dubbataadhaa ture. Yohaannis 17:3 irratti Waaqayyo dhugaa isa tokkicha. Yesuus immoo isa erge jechaa ture. Abshir busy. ችግር የለውም። Yoo busy taate rakkoon hin jiru. እሺ እሺ እና ሙራዱ ቆጥሮ rakkoon hin jiru. Kan bishaaniitiin ta'e koppoonii qo'ee duuba jira kilaasii keenya. Okay, kalaasa shofa fi koppoonii. Wait. Sheerii godhaa jamaa. ስንት ነው? ካም 170 Adira. Ni hamsa sabani. Tamam. Fatu. Ya gopal bana. Fatu. Mute arge ande. Ijoon hin gadda hojjedhe. Mute arge. Okay, thank you. Galatoomine baat. Viidiyoon hin gadda dalage raajii masaratiif hundi keessan otoo diiwtii gochuun danda'amnaan diiwtii gootan bareeda. Yoo ta'u baate sheerii godhaa waan qabdan irratti baarakallahu fiikum. Xiqqootti lallabadhee ba'a qoyaa joo lallabadhee baha nama biraa ga'isinii gashaa rakkoon hin jiru. Barachuu nama fedhii qabu jiraataan barsiisna maal taatan nama bira. Mucaa yaada qajeelaa qabdu dhiisnee kan biraa sagan barbaada deemna. Tole xiqqoo obsaa fe'e. Sheerii godha sa'aatii tokko qofa qaba. Si wajjin dabarsee deema sa'aatii tokkicha. Sorry, shi. Okay, rakkoon hin jiru abshir. Anu akka wattaaddaraa qophaa'ee ta'anatti bilbilaan fiigeen deemama akkasuma kana. Rakkoon hin jiru. Bishaantu dhufee jennaan koppoonii wayii kennuu dhiitanii. Bareedaadha. Garuu komentii dubbisuu dhiiste qalbii kee osoo naa kennite natti tola. Ashi, alaan abbe. Let's go on this. Komentiin nama wasawwasu sii galee. Asii baay'een na wasawwasa beekaa dhiiseeruma naasaa malee qalbii kee akkanatti deebi'u. Saniifuu egaa ergamoonni Waaqayyo tokkotu jira jedhanii Waaqayyo tokkicha sana bakkisaa turanii.
Arabni kun gaafa namni waa soo barbaadu akkas nama gootim. Mee ammasitti kiristaanonni jirtu karaa kun isin galcha kiristaanoo jiraatan barreessaa mee kudhan kudhan. Innaa isheen uftu hin cufattu, innaa isheen deemtu isinitti lallabadha. Waan gaarii irraa nama ariiti, arabni gaarii miti. Akka waan beekan wayiitti subhaanallah. Kiristaanni mere kiristaanni noon fiiga eenyuun gashedhiisa. Carraa tokko yaala kana caala biitii taate nama biraatti deema. Ermii kiristaana ko ermii kana gasha Allah. Okay. Garuu seera qabeessaan haasoftootee haasofta. Cufadhu taa'e kalaas ermi ishee faana dubbadha. እና ምን ላድርግ ጋይስ? ቢዚ ሆኜ ነው እኮ። ችግር የለም። ቢዚ ስትሆኝ ከሌላ ሰው ጋር እናወራለን። አሁን ላውራ? ከናፉ ነቢዮota ergamoota duraa qofa osoo hin taane Yesuus illee kan barsiisaa turanii waaqayyo tokko waaqayyo keenya waaqayyo tokkicha yaa Israa'el dhageedhe waaqayyo keenya jechaa ture Yesuus Kiristoos waaqayyo keessan hin jenne waaqayyo keenya waaqayyo tokkicha jechaa ture waaqayyo keenya yoo jedhe moonnis keessa jira jechuudha. As deebinee ammas yoo laalleedhaa jenne Yesuus Kiristoos waaqayyo tokkotu jira waaqayyo inni dhugaa isa tokko qofadhaa jedhe Yesuus Kiristoos barsiisaa ture. Waaqayyo isa dhugaa isa tokkicha sana osoo isa jala deemnee karaa isaa qabannee gaariidha jedha. Akkuma amma jechaa jirru yoo amantaan hundumtuu kan mataa isaa himatan Islaama jedhu Islaama himata, inni Kiristaana jedhu Kiristaana himata. Nabiyyoonni kana duraa immoo የምር እየሰማሁ ነው። እኔ ኮመንት ቆይ ልዝጋሽ ቆይ ኮመንቲtti siwanneedhani kamaalan godhe yoo biizii taate walumaan biizii taate sanutu tokko taate bareedaadha. Harkaanis ijaanis afaanis biizii taate komanti zigi. Amma qalbii tokko na dhaggeeffadhu. Saniifu amantiin jalqaba nabiyyoonni irra jiran amantii Islaamaati. ሙስሊሞች ናቸው ነቢያቶች ሁሉ። ክርስቲያን የሚባል እምነት አልነበረም። ኢየሱስ ክርስቶስ ክርስትና አላስተማረም። ክርስቲያን የሚባለው ከክርስቶስ ኢየሱስ ክርስቶስ በኋላ ነው። እሱን የሚከተሉ ክርስቲያኖች ይባላሉ ብሎ ራሳቸውን የሰየሙት እንጂ ክርስቲያን ኢየሱስም ሆነ አብርሃም፣ ሙሴ፣ ኖህ አያውቁምና ያ ትክክለኛ እስልምና መንገድ ለምን አንከተልም? እስልምና አንድ አምላክ ብቻ ማምለክ ነው። ከዛ ውጪ ሌላ ነገር የለም። ነቢያቶችን ደግሞ እንደ ነቢያቶች አክብሮ መንገዳቸውን መከተል ነው። ከራሳኔ ሆርዶፈኔ ዋቀዮ ዱጋ ቶክቸ ጀለ ደሙዳ ሰኒፉ ዋቀዮ ቶክቸ ገበራዳ ቱረኒ እስላማ ጀቹን tokkoffaan salaam jennaan nagaa jechuudha. Islaama jechuun istislaamu lillaahi no rabbiif jedhanii jala deemuudha. Waan waaqayyo jedhe hojjechuudha, ajajamuudha. Nabiyyoon hundummoo ajajamaadhaa turan jechuudha. Sanaafuu karaa nabiyyoon irra turan waaqayyo tokkichaaf sagadaa turan waaqayyo sana haa sagannu. Waaqayyo sadiin turre Abrahaamfaa waaqayyo sadiin beekani, Museefaa sadiin beekani, Noohfaa waaqayyo sadiin beekani, Yesuusillee waaqayyo sadiin beekani, waaqayyo tokko barsiisaadhaa turan jechuudha. Waaqayyo tokkoon sana isaaf yoo saganne jannata arganna. Karaan sirrii karaa sanarraa. Kanaafuu karaa dhugaa karaa tokkicha garaa nabiyyoonni irra turan sanarra maaliif waliin deemnee waaqayyo tokkichaaf sagannee jannata waliin hin gallu? Akkuma Yesuus Kiristoos wangeela keessatti nama ta'uusaa dubbatu ofiisaa dubbata. Nu farhaa miti ka dubbate nama ta'uusaa nutti dubbata jechuudha. Yohaannis Wangeel boqonnaa 8:40 irratti ana dhugicha waaqayyo biraa fidee dhufe nama akkasii na ajjeesuu barbaaddu jedhee nama ta'uusaa nutti hime Yesuus Kiristoos. Nutis musliimoonni nama jennee gammannee fudhannee ammas deebi'ee Yesuus Kiristoos ani ergamaadha waaqayyo immoo dhugaa tokkotu jira namni kana amane immoo jireenya bara baraa argatannaa nuyi kan jannata barbaadu jennee tole jennee naati ergamaadha waaqayyo immoo dhugaa tokkotu jira jennee. Yohaannis 17:3 irratti waaqayyo isa dhugaa isa tokkicha Yesuus Kiristoos isaatii ergites beekuun isaanii jireenya bara baraa jedhe. Waaqayyo dhugaa tokko jiraachuusaa Yesuus immoo kan inni erge sun maal ta'uusaa ergamaa ta'uusaa barraan jireenya bara baraa jiraattu tole jennee fudhanne nuti Yesuus keenyatti amannee fudhannee ati dhuguma ergamteetta raajii garaagaraa dalagdeetta nabiyyiidha jennee waa hundayyuu irraa fudhannee jirra. Waaqayyo dhugaanis tokkichatu jira jennee. Kanaaf nuti wanni nuun jechaa ollu akka muslimaatti laa ilaaha illallah Muhammadan Rasulullah wa anna Ciisa Abdullaahi wa Rasuluhu jenna. Dhugaan ka gabbaramu rabbi tokkicha jira Yesuus Kiristoosis ergamaadha. Nabi Muhammadis ergamaadha jenneeti kan amannu nuti. Sanaafuu
karaa isa dhugaas tokkicha kanarra yoo deemne waliin jannata galle maal ta'a amma siin sidhiisne yoo jannata galle maal nu godha kophaa kenna. Karaa itti nagaa fayyina argatan karaa isa kanarra. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maal jedhani? Namni na hordofee jannata galaa. Namni immoo dide abidda seenaa jedhan. Nuti hordofnaan. Sigalee Yesuus Kiristoos Maatiyos boqonnaa 7:21 irraa kaasee maal jedhe? Fedha abbaa kiyya isa waaqa irraa kan dalagu malee yaa gooftaa kan naan jedhu jireenya bara baraatti gala miti jedhe yookiin mootummaa waaqayyootti gala miti jedhe. Fedha eenyu fedha waaqayyoo dalagde qofaati ka jannata galtu. Yesuusiin gooftaa jedhameef jannatan galamu maal jedhe? Guyyaa dhumaa sana kan naan jedhu jedhe raajonni har'a maqaa keetiin hafuuramaa baasaa hin jirru maqaa keetiin dhukkubsataa fayyisaa hin jirru maqaa keetiin waan garaagaraa dalagaa hin jirru naan jedhu jedhe. Ammoo guyyaa dhumaa sana ani tasumaa isin hin beeku narraa fagaadhaa isin yaa warra badii dalagduun jedhaanedha Yesuus Kiristoos. Maaliif jennaan fedha abbaa isaa waaqa keessaa dalaguu dhiisanii waan biraa waan dalaganiif narraa fagaadhaa isin hin beeku jedhe Yesuus Kiristoos guyyaa dhumaa. Yesuusiin gooftaa jechuun nama hin baasu jechuudha. Maal malee yoo waaqayyos tokkicha sanaas sagadanii karaa sarara deeman kanaaf Yesuus Kiristoos maal jedhee nu barsiisa? Maarqos Wongeel keessatti ol galaa cufadhaati yaa abbaa keenya isa waaqa keessa jirtuu jedhaati kadhadhaa jedhe. Yeroo kadhatamu akkas jedhamee kadhatama Yesuusiin hin kadhatamu. Maqaa Yesuusiin hin kadhatamu. Maaliin kadhatama ree? Yaa abbaa kiyya jedhaati isa waaqa keessa jiru kadhadhaadha. Kanaaf Yesuus Kiristoos abbaa isaa waaqayyo sana kadhataadhaa ture jechuudha. Kanaaf rakkina keessatti, bal'ina keessatti, gammachuu keessattis kan kadhannu waaqa tokkicha sana qofa. Waaqni sun immoo eenyu jennaan Allah sanadha. Yesuus Kiristoos gaafa isa fadhisan jedha macaafni ilaahi lamaa sabaqtanii jedhe. Ilaahi koo Allah koo maaliif na dhiiste jedha. Eloohi jechuun ilaahi jechuudha. Afaan warra Aramaayikii fi Arabiif walitti siqa. Fakkeenyaaf qubeen Arabiffaa aliif jennaa miti. Aliif jedhama afaan wanni Ingiliis afaan Armaayikiin aliif jedhama. Aliif akka nuun jennu jechuudha. Aliif. Kanaafuu ilaahi lamaa sabaqtanii Allah kiyya maal na dhiiste jedhaa isa bu'aa ture jechuudha. Sagadaallee ture jechuudha Yesuus Kiristoos. Kanaafuu raajii garaagaraa dalageera. Nan xumuradha koo dirree. Haa xumuradhu ishee. Yesuus Kiristoos raajii garaagaraa dalagaa ture. Raajii garaagaraa dalagaa ture Islaamummaa keessatti illee. Fedha Rabbiitiin du'aa kaasaa ture. Fedha Rabbiitiin jaamaa fayyisaa ture. Fedha Rabbiitiin kacabe fayyisaadhaa ture. Kun hundumtuu garuu fedha Rabbiitiin malee fedha isaatiin miti. Kanaaf akkuma kanallee wangeela keessatti Yesuus Kiristoos waa hundayyuu fedha waaqaatiin gochaa ture. Fedha isaatiin maa tokko gochaa hin turre. Siigalee kanaafuu karaa dhugaa isa sirrii sanarra waliin haa deemnu gara jannataatti waliin haa gallu siin jedha. Gaaffiin qabdaati jalqaba kiyya. Dhugara na biraatti hin darbiin. Gaaffii qaba garuu amma isaatiin natti mijaan jiru malee. Aሁን ግን አይመቸኝም አሁን ለመጠየቅ ስራ ምሳ ሰዓት ነው። ችግር የለውም። ሌላ ጊዜ ንገረኝና በሌላ ቀን በድጋሚ ጻፊልኝና በውስጥ ስትገቢ ትጠይቅኛለሽ። ውስጥ ልክልሻለሁኝ። እስከዛ ድሬ ያውራሽ። በስርዓት ካወራ ያውራ። ማውራ ከሆነ ግን ወጥቼ ሌላ ሰው ጋር አወራለሁ። እሺ ድሬ ቀጥል። Rakkoon qabu sirraatu mananaas haasaa keenya dhaggeeffachaa oolee kan Yesuus Kiristoos barsiisaa ture Waaqayyo tokkicha jedhee Waaqayyo tokkicha sun jechuun immoo Allah jechuudhaan an jette miti Waaqayyo anamma jechuma ishee kana duwwaan barbaadaadha. Allah jechuun Waaqayyo jechuudha kan jedhu kana duwwitti natti agarsiisii kaashee Allah jechuun Waaqayyo jechuudha iddoo hedduu kana duwwaan natti agarsiisime arguun barbaadaa rifadhuuti. Tole afaan maaliitiin barbaadda? Afaanuma barbaadde na ta'u Allaha jechuun Waaqayyo jechuudha kan jedhu naa kennu manatti agarsiisi Quraana keessaa. Hiikeetanii immoo Googilee barsiisaa. Maaliikta Quraana afaan Oromoo irra hin jira miti afaan Oromootiin. Miti afaan Oromootiin. Arabiffaan si garsiisa rakkoon hin jiru ayyee. Adeella. Wangeelarraa si garsiisa. Na hubadhu. Wangeelarraa si garsiisa. Waaqayyo Allah akka ta'e. Yeroo tokko na dhaggeeffadhu kan. Dhaggeeffataan jira abshir. Dubbadhu. Allah Yesuus Kiristoosii Allah tokkichaan barsiisaa ture jette. Waaqayyo tokkichaan barsiisaa ture. Waaqayyo tokkichi sun immoo Allahaadha jette. Waaqayyo jechuun Allahaadha kan jedhu tokkittuma Quraana suuraa 114 keessa jiru natti agarsiisiin siin jedheen. Abshir Quraana iyyuu barbaachisu wangeelarraa si barsiisaa jedhama. Wangeelarraa si garsiisa. Quraana barbaachisu. Wangeela bira hin geenye. Wangeela isa wangeela bira hin geenye. Isaan si gaafadhe Quraana irraa natti agarsiisa. Ani wangeelarraa si garsiisa. Wangeelarraa si garsiisa akka Allah jechuun Waaqayyo jechuu ta'e sirriitti ilaali. Ayyee.
bakka lamaan kana kitta kana lamaanuu laali tole. Fidi ati rakkoon qabu. Macaafa qulqulluu eessa iddoo kaminaa kenni? Seera uumaarra deemi. Seera uumamaa ishee. Boqonnaa meeqa lakkoofsa meeqa? Boqonnaa tokko lakkoofsa tokko. Jecha nama dubbadhe duwwaan barbaada nam. Allah jechuun waaqayyo jechuudha kan jiru. Abshir. Rakkoon hin jiru. Seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko. Ishee. Haadha koo dhaggeeffadhu akkana jedha. Ayyee. Waaqayyo jalqabatti bantiiwwan waaqaa fi lafa uume. Eenyutu uume? Waaqayyo amma meeqatti dubbisu haadha koo? Bakka achumatti hin gaa. afaan arabi faara mulaalladhu filbadi khalaqa allahu samaawaati wal ard allaani jalqabatti samii fi dachii uume jedha. Afaan oromootti na deebisi. Allah jedha kun afaan oromoo akkamisii deebisare? Thank you. Allah jechuun waaqayyo jechuudha isa jedhuun barbaade na waadho ko maal kunoo kama reesuma kunoo waaqayyo jalqabatti samii fi dachii uume ka jedhu Allahan jalqabatti samii fi dachii uume ka wangeelli kunoo kun ichaadha dhugaasitti ma saansii keeti kun saansii dha malee jechi eeyolle namicho na dhagaa maal wal takka duwwaa kun saansii dha malee jechi wangeelis agarsiisuu jira bara ooyi na fita ole kollo teori tiktoki na fitachiisi kuni jalqabarra jalqabee dhaggeeffataan ture nama. Allah jechuun waaqayyo jechuudha kan jedhu baminim taamir quraana keessaas macaafa keessaas baminim taamir wangeelli kun sobaaree wangeella afaan arabiffaa kijibaa a'us billahi inna shaytaana rajim jette jar Allah jechuun waaqayyo jechuudha kan jedhu duwwaa sanatti agarsiisi anoo kana kunoo sitti agarsiisaa jira Allahni jalqabatti samiif dachii uume jedha kijibaa jedha wangeella afaan arabiffaa kun Allah jalqabatti samiif dachii uume jedha wangeelli kee Allah jechuun waaqayyo jechuudha Allah jechuun waaqayyo jechuudha. Akkas jedhaa rakaa wangeelli kee kunoo waaqayyo samiif dachii uume jechaara. Lakki Allah jechuun waaqayyo jechuudha lakkoofsa tokkorraa jalqabdee yoo dubbiste. Allahni jalqabatti samiif dachii uume siin jedhee. Thank you. Ani maal uume siin hin jedhe. Adaraa goofta na bira nama 70 jira si bira namni meeqa akka jiru hin beeku. Allah maal uume siin hin jedhe gaaffiin kun ni jalqaba. Gaaffiin kun ni jalqaba Allah maal uume hin jenne. Allah jechuun waaqayyo jechuudha kanuma si gaafadha. Yesuus Kiristoos waaqayyo akka macaafa keessanitti kun akkas jechuun jira. Ay isin xinnaa nama guddaadhaan nama dhaggeeffattanii adaraa waaqayyo. Dhaggeeffatu jira. Lakki waaqayyo jalqabatti bantii ilaala geeffadhu. Waaqayyo jalqabatti bantiiwwan waaqaa fi lafaa uume ka jedhu kana jalqabatti Allahan bantii lafaa fi waaqa uume ka jedhu kana lakki yoo jette bira darbiti gaaffii si gaafadhaa bakkaan. Lakki. Tole Yesuus waaqayyo barsiisaa ture tole bakka. Ati furattee dhiistee mirga keetti okay amma cufadhe ati amma gaaffii biraa si gaafadha siin immoo mee Yesuus Kiristoos waaqayyo barsiisaa ture Yesuus Kiristoos Yesuus bakka si deebisee furachuun mirga dhimma keeti amma gaaffii si gaafadha Yesuus waaqayyo barsiisaa ture Yesuus waaqayyo jedhee barsiisaa ture iyyoo lakkii na fixachiise dara Yesuus waaqayyo jedhee barsiisaa ture bakka an deebiseera mirga keetti furachuuf dhiisuus faana mataa dhukkubsaan ragaa baasii si garsiiseera Yesuus maal jedhee barsiisaa ture mee gaaffii koorraa jallatte sheeka na fixachiise Yesuus maal jedhee barsiisaa ture Yesuus maal jedhee barsiisaa ture sheeka suuta jedhi gaaffii koorraa jallatte si deebiseera si deebiseera gaaffii koorraa jallatte sheeka suuta jedhi lakki bira keenya gaaffii koorraa jallatte maal jedhee si gaafadhame Yesuus no waaqayyo jedhee barsiisaa ture yoo siin jedhan gaaffii deebiseera itti miti thank you ammaal jedhee si gaafadhe ansi garsiiseera maal jedhee si gaafadhe ammaal jedhee si gaafadhe irran deebi'u yeroo qabu gaaffii kanaa deebis ammaal jedhee si gaafadhe deebiinaa deebis waan si gaafadhe Yesuus waaqayyo jedhee barsiisaa ture yoo siin jedhe ilaamee haadhoo ko Yesuus waaqayyo jedhee barsiisaa ture iyyee siin deebisa dhaggeeffadhu ayyee ragaan agarsiisi dhaggeeffadhu ragaan agarsiisa ayyee tole dhaggeeffadhu Kiristaanoo Roolaandoo meena dhaggeeffadhu adaraa waaqayyo dhaggeeffataara deebisi kunoo ragaa thank you gaaffiin kun ni jalqabaa Allah jechuun waaqayyo jechuudhaan naan eeyyee jette ragaa sanatti agarsiisiin jedhe Allah dirre oyi kana fixachiisi ani sitti mee ragaa sii kenneeraan kan koodii sitti kasi gaafadhe na deebisi fudhachuu dhiisuun mirga keete atamma Yesuus Kiristoos waaqayyo waan jedhu barsiisaa ture mirga kooti dhaggeeffadhu mirga kooti fudhachuu dhiisuun mirga kooti mirga dhiisi kaa kalaasa nama si garsiiseera irra deebi'ee si garsiisa please al tokko na gaafatte gaaffii keessatti mee si garsiisa irraan deebiin taasuma natti nimne yoo san hin taane obboleessu mataa si faana dhukkubsadhu yoo si kan hin taane si biraa bu'eetiin nama biraa faana galchadha yoo sodaatte ela waaqayyo jalqabatti dhaggeeffadhu seera uumaa dhaggeeffadhu please dhaggeeffadhu wal dhaggeeffadha waaqayyo jechuun Allah jechuudha naan akka macaafa keetti sirriidha akkas jedhaa siin maal jedhaa seera uumaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokkorratti waaqayyo jalqabatti bantiiwwan waaqaa fi lafaa uumee jedha afaan arabiffaarrattis maal jedha filbadii jalqabatti khalaqa Allahu Allaanni uume as-samaawaati wal ard dachii fi
samaayii uume jedhe eenyutu Allahan. Kanaafuu erga Allahan samiif dachii uume jedheeti akka macaafa keetti Waaqayyo jechuun Allah jechuu si garsiiseera. Fudhachuuf dhiisuun mirga keeti. An moo gaaffii si gaafadhe Yesuus Kiristoos Waaqayyo jecha jedhu barsiisee jira isin jedhe. Akkuma ati na dhaggeeffattetti na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu akkuma ati na dhaggeeffattetti. Akkuma si dhaggeeffattetti na dhaggeeffadhu. Miitii qabadhee si dhaggeeffadhu. Ayya. Yaa jamaa gaaffiin barumsuma inni barsiiseerraa Allah jechuun Waaqayyo jechuudha. Yesuus Kiristoos yeroo biyya lafaarra turetti Waaqayyo tokkicha barsaa ture. Waaqayyo tokkichi sun immoo Allaadha jedhe. Tole ishoon jedheen. Anuma ishoo Allah jechuun Waaqayyo jechuudha jennaan eeyyeenaan jedhe. Allah jechuun Waaqayyo jechuudha jecha jettu duwwaa naa fidi jedheen. Kan inni naa fide Allahan jalqabatti samiif dachee uume Waaqayyo jalqabatti samiif lafaa fi Waaqayyo samiif Waaqa uume kan jedhu naa fide. Ani maal uume isiin hin jedhe. Allah jechuun Waaqayyo jechuudha kan jedhu bichaan itti himee maal uume isiin hin jedhe. Uumuu isaas hin gaafanne hojii isaas hin gaafanne. Ayyee xumurtee? Hojii isaas hin gaafanne. Maaluma jechuun ta'e bichaan itti himee. Galatoom ayyee galatoom. Cufadhu maayikii kee taraa kooti gaafa nan dubbadhaa cufadhu. Banagaraachin laay an akka macaafa keetti akka Oromoon torogomatutti sitte malee Waaqayyo Yesuus hin beeku. Museen Waaqayyo hin beeku. Abrahaam Waaqayyo jecha jedhu hin beeku. Waaqayyo namni beeku tokko hin jiru. Yesuus Kiristoos Waaqayyo dhee bakka inni itti barsiise tokko. Abrahaam Waaqayyo dhee bakka itti barsiise tokko. Museen Waaqayyo dhee bakka itti barsiise tokko. Sigalee Nooh bakka itti Waaqayyo dhee barsiise tokko. Waaqayyo mibbaan lagan ceetu. Oromoo yaa biraan dabartu. Laga Oromoo daangaa Oromoon darbitu. Kanaaf Waaqayyo maannim haaqim eenyuun beeku. An afaan isinii galuun isinitti hime malee Waaqayyo maannim haaqim. Mee Yesuus Kiristoos afaan isaatiin Waaqayyo dhee kan barsiise. Museen afaan isaatiin Waaqayyo dhee kan barsiise. Abrahaam Nooh maqaa isaatiin Waaqayyo dhee kan barsiise natti hime. Maqaa yookiin afaan lagan dabarreenii dhufteetu Waaqayyo natti agarsiisa ayibbaalem. Fiditiin agarsiisa Yesuus Kiristoos Waaqayyo dhuun barsiisne. Kan inni barsiisaadha ture Eloohi Eloohi ilaahi jedheeti Allah jedhee barsiisaadhaa ture jechuudha. Isa immoo barbaade baatee si garsiisuu danda'a. Waaqayyoon afaan inni barsiisen. Ati garuu kan dura gaaffii tokko si garsiiseera waan ta'eef afaan ati Yesuus Kiristoosiin barsiisaa ture Waaqayyoodhee bakka inni itti barsiisen agarsiisa afaan Oromootiin baasite. Daffi. Deebisteetta ustaasaan kiyya. Bakka amma ragaa naa kenni si deebiseeraan waan si gaafadhe. Deebisteetta waan si gaafadhe daramaa harami. Deebiseera amma bakka yoo si deebine rakkoon hin jiru kee deebisi. Rakkoon hin jiru. Namoonni jala jiranii sammuu qabu ni fudhatu. Atamma natti mi kan kee Waaqayyo maa Yesuus Kiristoos Waaqayyoodhee bakka itti barsiisan agarsiisi. Maal jettee naa deebiste daraa ustaas? Dhiisi waan jedhe si deebise ati yeroo nageenya yeroo qabu. Atamma kan kee deebisi. Lakki Allah jechuun Waaqayyo jechuudha jettee barsiiste waanuma afaan kee irraa bahee fiduu maa dadhabu. Ishi kan si gaafadhe deebisuu hin dandeessu ati. Annan danda'a ati maaf waan afaan kee irraa bahee fiduu dadhabde kan koo sii ta'uu dide miti mee namoonni jala jiran haa dhaga'ani dhaggeeffadhu qa kan kee kan koo namoonni dhaggeeffataa jiru mee ati immoo tokko nagarsiisi kan koo rakkoon hin jiru dhaggeeffadhu qa waan afaan kee irraa bahee maa fiduu dadhabde dhaggeeffadhu waca dhiisiti ansi garsiiseera fudhattus dhiistus mirga keeti lana garuu afaan kana hin beektu waan ta'eef isin Oromoo malee maan beekta waan ta'eef rakkoodha. Siin deebine ta'uu hin mala. Kanaafuu dhaggeeffadhu. Yoo beekte nagarsiisi kaa. Nagarsiisi dafii Yesuus Kiristoos Waaqayyoodhee bakka inni itti barsiise. Na dhageenye haadha. Isa akkasiin dogoggorii. Yesuus Kiristoos Waaqayyoodhee bakka inni itti barsiise jira. Isa akkasiin dogoggorii na dhaggeeffadha. Yoo Injira moo hin jiru na barsiisi. Injira moo hin jiru nagarsiisi dafi. Na dhaggeeffadhu mee. Deebii qabdan maala si dhaggeeffadha tureera yeroo si faana iyyaa waliin qabu obboleessa yeroo hin qabu. Dhuguma yeroo afaan iyyuu qabu sababiin isaa waliin jiru. Fidi deebii. Yeroo sababiin isaa iyyuu waliin jiru. Sababiin isaa waliin jirneef na dhaggeeffadhu. Deebii fidi. Naalii na dhaggeeffadhu. Deebii fidi. Sababiin ani ifati waliin jirneef waan tokkodha. Maaliif dirre deebii fidii siin jedhe. Hin sodaatin deebii fidi. Uummata wallaala. Deebii fidi hin baqatin. Deebii fidi hin baqatin. Dhaggeeffadhu sin baqanne. Arraba dhiisi deebii fidi. Arraba dhiisi. Isa afaan keetiin dubbatte maa fiduu dadhabdee dhagaaf. Ragaadhaani. Ragaa. Maa fiduu dadhabdee afaan keetiin dubbatte. Ragaa fidi. Meerre fidee si gaafadhe. Bakka ani si fidee si ta'uu dide miti mirga keetti bar fudhachuu dhiisuu asumaa kenni tole. Haasumayyuu. Ati moo fidi. Ayyee obboleetti bakka narraa baasi nama biraa waliin dubbadha baay'ee na jeeqaa jira. Ragaan fiduu arraba qofa galatoomati. Nama ragaan finne taa'ee yumaa tokko faayidaa hin qabu. Ragaa fiddamoo yookiin sin kuusa kalaas ragaan qabdu taanaan. Ragaa fidda akkasii kennetti ragaa. Kostii namarraa tasa na buusuu hin dandeessu hin buuta yoo sodaattee buuta malee. Jechuun koomchi fadhee baa rakkoon hin jiru yoo itti fiduu baatte maa tokko gochuu hin danda'u. Arraba dhiisna arrabsiiti. Ragaa si gaafadhe fidi. Ragaa yoo fidi sodaattee buuta nan baqatiin. Ishi ragaa naa kenni. Isofii keetii dubbatte fidi. Fidi isofii keetii dubbatte. Arraba keetiin kan dubbatte fidi.
እሺ ረጋና Arraba kee kan dubbatte fidi. Fila ረጋና haadha ኬን koo. ቶሌ Isa arraba kee dubbatte kenni jalqaba. ረጋማ ስጋፈዱና ኬን Yoo sodaatte buuta ammayyuu dhuguman si yoo eenyu sodaatte maqaan buuta malee kee isa arraba obboleetti kee dubbatte fidi. dhiisee deemtatee faayidaan qabu nama faana wal hiisisuun Fidi isa arraba kee dubbatte. Situ ani mana dubbatte fidi. keessi guddisuun dhufne tole Fidi isa arraba ኢየሱስ kee ክርስቶስን dubbatte. afaan lagan ceenee waaqayyo afaan lagan ceenee waaqayyo jettanii haasoftu faayidaa tokko hin qabdaniin ኢየሱስ ክርስቶስ Sheeka waaqayyo sarara beeku dubbatti waaqayyo lagan ceenee Saatii geemaa jalaa gubaa jirta abdii. haasoftanii Saatii maqaa geemaa jalaa galatooma gubaa buleetti jirta. kiyya ragaadhaan nama wal dubbachiisaan jirtu kiristaanonni akkasumatti yeroo hundayyuu iyya keessan immoo yeroo Dhaggeeffadhu faraa Galatooma. dhaggeeffadhu sitti hima. Deemaa zeero Qodi reeku. kiristaana zeero nagaan ta'a zeero naachu ragaa tokko hin qabdani wal bira ta'anii hawwacanii nama kudhanii nama biraas ni galcha nama ragaadhaan dubbatu kiristaanni ragaa tokko hin qabduun isiniin jedhe kiristaanni ragaa tokko hin qabduun baasuu hin dandeessu ani irra deebi'ee isin agarsiisa afaan lagan ceenee dhufanii waaqayyo laande waaqayyo maannum maaqille waqara miti waaqayyo maannum maaqille sinaa waqaru waaqayyo kana jedhu nam tokko hin beeku nabiyyiin tokko waaqa hin beeku waaqa tokko hin beeku nabiyyiin tokko waaqayyo jecha jedhu beeka namni jedhu kiristaanni dhufuu danda'a ragaa baase waaqayyo የሚባል የሚያውቅ ሰው ካለ ኑን ተካ waaqayyo jenna አላህ jenna ኑን kan nabiyyoonni barsiisaniin waaqoo ilaali እንዴ waaqa samaayitti beekna nuti waaqaa fi samii waaqaa fi dachi waaqa የሚባል አምላክ የለም አምላኪ waaqni waaqa እንትን jedhamu hin jiru gooftaan waaqa jedhamu afaan oromoo achuma keessa achumatti kaawwadha afaan oromoo nabiyyoonni mee waaqayyo jedhanii afaan isaaniitti bakka itti barsiisan natti himaa nabiyyi kamtu isin ergame oromiffaan nabiyyootaan jawaariin seete moo maan eenyuun seete nabiyyootaan warra oromoofiin falma jedhu seete moo intini nabiyyoonni koo afaan ittiin biyyatti ergaman qabu oromoo miti nabiyyi oromoo si ergame tokko natti agarsiisime nabiyyi afaan oromootiin ergame tokko natti agarsiisaa kiristaanonni koottaati hattaa jalqaba macaafa kana kan isiniin barreesse onesimoos nasiib abbaan gammachiis dhaqeetu afaan amaariffaatiin saabaatiin isinii barreesse nu dhaqee barateennu isa kan yeroo jalqabaatti tola isinii oole afaan oromootti fidee isinii kee waaqayyoodhe isatu balleessituu jalqaba maqaa nabiyyoonni barsiisanii isinii ka'aa jiraate irra waaqa jedhu hin beektan ture isin wallaahi peenteef kiristaanonni silaa waaqa jedhu hin beektan otoo inni afaan oromootti waaqedha isinii kubaate taada namni dheengadde dhufee waaqedha afaan oromootti isinii kee waaqa tilaallandee waaqeenyu beeka oromoo malee isti amaarri waaqa beekti attaakim guraagee waaqa yaaqal hakim siltee waaqa yaaqal hakim maanno waaqa miyaaqo waaqa maanni maakim akko waaqan beeknu nuti Allah beekna Allah jennaan silteen hin beekaa guraageen hin beekaa amaarri hin beekaa walaayittaan ni beekaa Allah ni beeka gabba Allah ni beeka hundu warri Ameerikaa ni beekani Allah ni beekani warri Afrikaa ni beekani Allah ni beekani የለም ዋቃ የሚባል ነገር የለም ማንም አያውቅም ወላ እግዚአብሔር ዋቃ እዛው ኢትዮጵያ ውስጥ እዛው ነው እዛ ሰቲን ተበተንሱ ሜዳ ከሰቲ አማ ክርስቲያን ብራስን ይገልጭ ረጋ መሌው መጣ ሰፍትታኒ ወላ ቅርቅደ ነችማ ምን ትላለች ረጋን ቀበኒ ማን ቀበኒ ምን አይነት በያነት ሰዎች ናቸው ተቆለች ሊጋሻ ላ ታati eeggadha tala shawaa kana galcha qoy dhiirri hin du'e iyyuu asirra ragaa waa dubbachuun beektan iyyuu malee akka macaafa keessatti fidee isinii kenne maaltu isin hafe ይቅርታ አውቄ አይደለም የተቀበልኩት ልዝጋላችሁ ታዲያ ውጣ። እሺ ጎበዝ እሺ እሺ ይቅርታ ችግር የለውም ወንድሜ አብዴ ግን ያው ወደ አንዱ አምላክ ብትመለስ ጥሩ ነው ዘፈን ገነትን አወርስም ዘፈን ትተህ ምን አለበት ዘፈን ትተህ አምላክን ብታመልክ መዝሙርን ብትከፍት
አብዲ ለምንድን ነው ሙዚቃ አይደለም የከፈትኩት። ለምን ሙዚቃ ትከፍታለህ አንተ? ማን ነው ከፈተው? ምንድነው ሙዚቃ የከፈትከው? ሙዚቃ ከፍቶ እኮ ነው። ሙዚቃ አትክፈትብን፣ ኧረ ተው። ያ እኔ ራሱ እያልኩት ነበር። በጣም ነው። አይ እንደ ጥሩ አይደለም እንደ ሰው በአሁን ጊዜ እኮ ተኝቶ እየሞተ ነው፣ ቆሞ እየሞተ ነው፣ ሳናቅ እየሞት ነው። ዘፈን ምን አደርጋል? መንግስተ ሰማያት አወርሰንም እኮ ጌታ ራሱ አይወደውም አብዲ ሙዚቃ። እውነት ምንም እንትን የለውም። ስለዚህ አሁን የፍቅር ሙዚቃ አትክፈት፣ ለህይወት ጥሩ አይደለም። ስታገባ ታዳምጣለህ እዛ። አሁን ግን ማለት ነው። አቤት አትወጣም። የት ነው የምወጣ? እኔ የጠፉትን ሰዎችን ነው መመለስ መጣሁኝ። እግዚአብሔር የጠፉትን ሰዎች ፈልግ ብሎኝ ፈልጋቸው እኛ አልጠፋንም። አገኘሁህ እኮ አብዲ አንተ እኮ ጠፋህ። እውነት አግኝቼሃለሁ። አንተ ነው አንዱ የጠፋ። ወደ እግዚአብሔር እንድትመለስ ነው ጥሪ ማደርግልህ። በጣም ፍቅር ነው አብዲ። እሺ ገር እሺ እግዚአብሔር ወዳል። አሁን ዘፈን ወዳል አይወድም አይደለ? አይወድም አይደል? መንግስተ ሰማያት አይወርስም ይለናል እኮ። ወድ አይመስለኝም። አዎ መንግስተ ሰማያት አይወርሰንም ይላል። ስለዚህ ነቢያቶች ያስተማሩን መንገድ ብንሄድ ነው እኛ ገነትን የምናገኘው። ሸባሪ ለምን ወጣለሁ ታዲያ? ጥሪ ላደርግላችሁ እኮ እንዴ። እኔ እኮ የትልቅ ሰው ጥሪ አትቀበልም ማለት ነው አብዲ? ይደብራል። ቢያንስ እንዴት እሱ እያወራህ እንኳን ሙዚቃውን አትዘጋም እንዴ? በጣም ነው የሚደብረው። ችግር የለውም። ሙዚቃው እየሰማ ራሱ እነግረዋለሁ። እና አብዴ ወይ አንተ እኔ የምልህ ኢየሱስ እኮ ወደ ጠፉት በጎች ስላክ ከነበሩት መንገድ እኮ ወደ ትክክለኛ መንገድ ስመራቸው ነው ነበረ። ስለዚህ ወደ እሱ ብንመለስ አይሻልም? ስለዚህ አብዲ ክርስቲያን ነህ ግን? አይ ክርስቲያን ሆነ ዘፈን መስማት ግን በጣም ቅር ይለኛል። ክርስቲያን ሆነ ዘፈን መስማት ግን ጥሩ አይደለም። በተለይ ጴንጤ ከሆንክ ኦርቶዶክስን መቼስ አዳምጥም፣ ግን ያው እንደው አንዳንዶቹ እንትን ይላሉ ለማለት ነው እንጂ አሁን ምን አላዳምጥም። እሱማ አሁን ሙዚቃ ስለገባች ነው ያላዳምጥም። እንኳን ማላዳምጥሽ። ለማንኛውም እኔ ጥሪ ማደርግላችሁ ምንድነው ወደ አንዱ አምላክ ወደ እግዚአብሔር ተመለሱ። ከአንዱ አምላክ ሌላ አምላክ የለም። አምላክ ለብቻው ነው የምንገዛ። ከአምላክ ጋር ማንንም እኩል አድርገን አንገዛ። አንድ እግዚአብሔርን ብቻ እናመልክ። ተስማማን? ያው ልክ ኢየሱስ ክርስቶስ እንዳስተማረን እውነተኛ አምላክ አንተ ብቻ የሆንክ እንዲሁም ደግሞ ኢየሱስ ክርስቶስን የላከውን ማወቃቸው የዘላለም ሕይወት ነው ይላል ኢየሱስ ክርስቶስ። ስለዚህ አንዱ አምላክ ኢየሱስ ክርስቶስ ያስተማረው እናመልክ። ኢየሱስን ደግሞ መልእክተኛ መሆኑን እንቀበል። ኢየሱስ ክርስቶስ መልእክተኛ እኮ ነው፣ ራሱ ነው አለ እኮ ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 17 ቁጥር 3 ላይ አንተ እውነተኛ አምላክ የሆንከውን ብቻ ማወቃቸው እኔንም የላከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ማወቃቸው የዘላለም ሕይወት ናት አለ። ስለዚህ ኢየሱስ ክርስቶስ እንደተላከና አንዱ አምላክ እንዳለ ማወቃችን የዘላለም ሕይወት እናገኛለን ማለት ነው። ያ ደግሞ እንደውም ኢየሱስ ክርስቶስ ደግሞ የተላከ ለእስራኤላውያን ብቻ ነው ይለናል ማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 15 ቁጥር 24 ላይ እኔ ከእስራኤል ለጠፉት በጎች እንጂ አልተላኩም ይላል። ስለዚህ አንተማ በጋ አይደለም። እኔ እኮ ለአንተ ተልኳል አላልኩም እኮ። እኔ መች ለአንተ ተላከ? ለበጎች ነው የተላከ እኮ። አንተማ ሰው ነህ። ከእስራኤል ለጠፉ በጎች ብቻ ነው ተላከ፣ ለኢትዮጵያዊ አልተላከም። ለዛ እኮ ነው እየነገርኳቸው ያለው። በጋት መስሉም እናንተ ኢትዮጵያዊ ናችሁ፣ ሰው ናችሁ። ስለዚህ ኢየሱስ የተላከ ለእስራኤላውያኖች ለበጎች ነው የተላከ። እናንተ ደግሞ ሰው ስለሆናችሁ ሰዎች እስራኤላውያን በጎች ናቸው ይላል እንግዲህ ኢየሱስ ክርስቶስ። ለምን በግ እንዳላቸው አላውቅም። ስለዚህ እናንተ ደግሞ ጎበዝ ነህ ግን አንተ ገርመኝ። እኔ ጎበዝ አይደለሁም ግን ያው እንግዲህ ንቀት ነው እንደ እሱ እያወራ ከአንተ ሌላ ነገር የምታየው ንቀት ነው። አይ ምንም እያየ አይደለም። አብሽር እየሰማ ነው፣ ችግር የለውም። እና አትስማት፣ እሷ ነች እያቀሳሰረች ያለችው። ችግር የለውም አባቴ፣ ችግር የለውም።
አዎ ስለዚህ ኢየሱስ ክርስቶስ ጀነት ለመግባት ምን እንደሚያስፈልግ ሲነግረን ምን ይላል? ማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 7 ቁጥር 21 እስከ 23 ላይ የአባትን ፍቃድ የሚያደርግ እንጂ ጌታ ጌታ የሚለኝ መንግስተ ሰማያትን አይገባም። ያኔ ብዙዎቹ ምን ይሉኛል? በአንተ ስም አጋንንት አላወጣንም፣ በአንተ ስም